akkam jirtu daawwattoota keenyaa kan daawwachaa jirtan qophii yeroo bunaa keenyaati. Qophiin yeroo bunaa torban kanaas eegaleeti kan inni jiru. Qophii yeroo bunaa koo har'aatiinis keessummoota lama affeerradheeni kan inni jiru. Keessummoonni keenyas Haacaaluu Art Modeling Akkaadaamii hundeessitu Burtukaana Abarraa fi Barsiisaa Soolan Taklee waliinan turtii taasisaa. Isin isan gaa xumuraatti akkana waliin turtan asumaanaan isin affeera. Isinis immoo baga nagaa dhuftan. Burtiis irraa eegalu. Mee akkamittiin dhaabbata kana hundeessitee gara dhaabbata kanaatti dhufte? Jalqabaa dhaabbata kana akkaataatti hundeessee yerumaan baradhu yaada tokko na keessa jira ture. Ani kan baradhe mana barumsaa Oromoon jiru ture kan moodelii. Yerumaa achitti baradhu osoo mana barumsaa kanaa banee maalta Oromiyaa keessatti jedhee yaada isaa qaba ture. Achi akkuma baradhee xumureen hin banee itti milkaa'een jira. Afaan Oromootiin barsiisuu jechuudha? An afaan Oromoo hin jiru ture duraan. Afaan maalitiin barattee? Afaan Amaariffaatiin malee hin jiru ture kana roofa. Moodeliingii dhuma qofa barsiista moo kan biraallee hin dabalatu? Shubbisni illee jira. Dura moodelii ni eegalee ittaansee shubbisa ni eegalchiise ittaansee immoo fiilmii fi tiyaatiraa amma waan sadii jira jechaadha. Fayyee atis barsiisaadha. Warra aartii yookaan immoo moodeliingii shubbisa garaagaraa baratan kana hin barsiista. Mee akkamitti gara sana dhufu? Barumsa moodeliingii kan jedhamu irratti. Barumsaan furadhee barumsa erga furadhee leenjii erga furadhee xumureeti akka carraa ivennaan inni nuti tamaarre egaa mana barumsaa afaan Oromoo hin jiru mana barumsaa iddoo biraattidha kan inni nuti hin baranne afaan biraatiin baranne yaa aadaa kanammoo gara aadaa saba keenyaatti immoo deebisne aadaa uffata Oromoos ammayyeessuudhaaf dirqamaa aadaan kun dirqama ammayyaa'uu qabaa guddachuu qabaa ba'ee saba guddaatti argamuu qaba addunyaa irratti beeksisuu waan qabnuu fi yaa waan leenjiin fixee akka carraa ta'ee namni wal quunnamsiise burteen dhaabbata kana banatee banuu ishee iyyuu hin beekun ture naa dhuftee maal ta'a yoo na waana hojjette naan jette yaa'u rakkinaan qabu hin jedhee. Innaa gara mana barumsaa afaan Oromoo kan saba biraa yoo dhannee barsiisne irraa saba keenya yoo barsiisne aadaa saba keenya uffata gaa'anii addunyaatti beeksifne kan jedhamu yaade gara mana barumsaa kanaa dhaqee anis miindeffamaa ta'eeni barsiisaa jira jechuudha. Fayyee dhaabbata burtii keessa kanatti jalqabaaf barsiisuu eegalte barsiisuuf yeroo jalqaba gara daree seentu maaltu sitti dhaga'ama? Yaa'u gaantu sitti dhaga'amu sodaan sitti dhaga'ama akka yeroo kan barattu miti. Ogummaa barsiisaa taateetu ogummaa qabdu kana baastee ijoollee kana leenjisuufidha kan itti hidhattu ga'umsa qabdu irratti sirraa waan haaraa eegu yeroo yeroo hundumaa haala teekinooloojii wanta meeqaanis isaanis miidiyaa meeqa hordofaa oolu naa tamaarota kana barsiisuudhaafi konfidensii si barbaachisa beekumsa gaazir wantoota adda addaa dubbisuu matsaafota adda addaa onlaayinii irraa wantoota jiru hordoftee. Barsiisota barattoota sana seeraan barsiisuun dirqama kee waan ta'eefi yaa'u aarsaa kaffaltu qabda jechuudha. Hin barsiistasi? Nan barsiisa. Warra shamarranii natu barsiisa. Akkuma jedhe warra dhiirota ammoo soolantu barsiisa jechaadha. Nama lama qofa barsiisa? Nu lamantu barsiisa. Shubbisa kan leenjisu namni biraan jira. Fiilmii tiyaatiraallee akkasumatti. Torban darbe eebba qabda turte ijoollee barsiistee eebbisiisteetta. Mee ijoolleen kun hangamii hanga hangamiitti barataniitti kan isaan eebbifamanii sirni eebba keemmoo akkam turani? Sirni eebba kooti bareeda ture namatti tola. Ijoollee kana kanallee injisee eebbisiise ji'a ja'aafidha. Seerri isaa kan moodelii ji'a ja'aa fi warri shubbii immoo ji'a sadii fi fiilmiif tiyaatiriis ji'a sadiif ture. Akkas ture jechaadha. Ijoolleen galmaanii barachaa jiru? Barachaa jiru. Ayyee qophiin yeroo bunaa koo dabareedhaan gaaffii wal gaafannu lamadha kan inni qabu isa jalqaba isin lamaantu carraa fuudhuudhaan carraan kan sanii baase gaaffii isin gaafadha isa ittaan immoo walumaan itti deemna daayireekter keenya waan nu qopheessan qabu jechuudha. Xiqqaadha kan isin fuutanii daawwattoonni keenyas immoo qophiin yeroo bunaa koo akkumatti fufetti jira waan ta'ee fi hanga xumuraatti nu daawwadha sirraa eegale. Lakkoofsa tokko. Faashinii jaalattu akka. Faashinii gaafa agarsiistu gosoota tarnoota baay'eetu jira. Akkaataatti odeensota jiran sana uummatisi si daawwatu suni akkamitti akka inni
yaada kee gara kee duwaa ta'e ilaalu uffannaa sana akkamitti akka inni jaallatu lammata immoo uffannaa sunis immoo uffannaa gaarii uffannaa aadaa oromoo irratti xiyyeeffate kan ta'e akka baastee akkamitti akka uffannaa sana namni jaallate fedhii interestii fedhii sana argate kan kootuu hin taane fedhii kan kee faashinii ati jaallattu akkamitti ibsita siif faashinii maalidha jechuudha yookaan immoo faashinii ati jaallattu kamidha. Okay, ani faashiniin jaalladhu faashinii wayyaa agarsiisuudha. Wayyaa agarsiisee beeksisuudha. Faashinii wayyootan agarsiisuun immoo wayyootan jaalladhu fakkeenyaaf wayyoota baasnee kan ofii kooti jaalladhu baasee uummata kanatti agarsiisuudha jechuudha. Karaa magabaabaa. Waan jedhu deebi'aa jira. Saddeet dogoggoratti waltajjii irratti hojjettee dagamne kamidhaa moodela baratteera jetteetta baratteen gara barsiistu dhufe jetteetta ammoo hundeessituu dhaabbata moodeliingis taatee jirta waan ta'eef yeroo faashinii agarsiistu saa ta'u uffata agarsiistu saa ta'u yeroo adeemtu saa ta'u isteejii irratti muudannoo si muudate hin daganne nutti himi. Muudannoo na muudate sirriidhaan jira. Guyyaa tokko isteejii irraa osoo jiru jechaadha hambootti agarsiisaa jira. Xaawulaan namee jira. Xaawulaa sanirra osoo deemnu caamma koo qabate. Silaa humnaan butee baasuun qaba. Animmoo gad jedhee tan baase. Isaan deemee. Asuma deemu xaawulaa isaa gidduutti qabasii galee. Achi caamma koo keessa galee. Achi gad jedhee baase. Isaan dagaagalu. Dorgomtuu turte yeroo san. Mee akkam ture meeqa faafate? Yeroo san shanaffaa ba'ee natti fakkate. Soolsi bira dhufeera. Sool tokko ture miti danke. Afur. Wantoota murteessoo moodela ta'uuf nama barbaachisan sadi nutti akka kiraateriyaatti wanti lafa taa'ee jira yoo ta'e moodela ta'uu fi. Atis kan beektutti dabaltee sadiitti jechuudha. Moodela namni kamiyyuu moodela ta'uu hin danda'a. Namni kamiyyuu jechuudha. Kiraateeriyaa guutuu hin qabu. Fakkeenyaaf namni kamiyyuu nama ta'ee amma jirutti moodela ta'uu hin danda'a. Innaa moodela jechuun immoo gosoota baay'eetti paartota baay'eetti hiramu. Moodela jechuun jechuudha. Kanaaf moodela ta'uu keessaa wantoonni. Runway kan jedhamu jira gaafa barannu jechuudha. Runway keessatti fakkeenyaa fi nama hojjaansaa meetira tokko olii runway moodelii irratti fakkeenyaa fi moodela gurguddaa irratti meetira tokkoo fi seentii 80 warra ta'an dhiiraaf. Warra durbaaf immoo meetira tokkoo fi seentii 75 ol warra ta'anidha jechuudha. Runway moodelii irratti jechuudha. Fi lammata immoo. Hojjaan isaanii dhedheeroo kan ta'e sana keessatti hammataa akkaataan dhanna isaanii illee kan sheeppii qabu ta'uu qabaa jechuudha. Kanarraan kan hafe moodela kamiyyuummoo namni kamiyyuummoo moodela ta'uu hin danda'a. Fakkeenyaaf namoonni amma gabaaboo fa'aa ta'anii baay'ee furdaa ta'anii borcamii warra ta'anii pilaas saayiz moodelii jedhama jechuudha isaan. Wantoota akka nyaata fa'aa astawaaquu danda'u moodeloota isaaniis. Nama yeroo baay'ee fa'aa nama baay'ee furdaa ruuraa paastaa fa'aa akkasitti nyaatu gaafa arginu paastaa sana astawaaquu jiru jechuudha. Isaan jechuun moodeloota jechuudha isaaniis. Kanaafi moodela ta'uun nama kamiin iyyuu hin daangessu jechuu barbaadeeti. Kan biraa tokko kan itti ni dabalu gosoota baay'eetu jira. Namoonni fakkeenyaa fi harki isaanii bareedaa ta'ee qaamni isaanii iddoo biraa bareedaa ta'uu dhiisee wantoota akka saayitii wantoota akka looshinii itti qaqqabamii namoonni fakkeenyaaf beeksisuudhaa fi hin fayyadaa jechuudha. Jeeffatee rameeti. Qasuma natti aanu fuudhaa. Qasuma guutu fuudhaa. Hindeebisne jechuudha. Moodeliingii siif maalii akkamitti ibsitaa? Moodeliingii jechuun anaaf fakkeenyummaadha. Uummata keetiif fakkeenya ta'uudha.
gosa artii keessaa isa tokkodha. Modeling jechuun kanan baay'ee jaalladhudha. Mana modelingii waan guddaadha jechaadha. Deeffadheera miti. Sirriitti balliste. Gaafa tokkodha. Ati sadi gaafatamte. Ankoo tokko miti. Torba naa qabadhu buna dhumnee itti deebiin. Inni jalaa qorraa jira. Anaa fi gaabinaa duwwaa naa busi. Ayyee. Siifoo. Ani sukkaaraan dhuga. Gaafi kee torba naannoo kee? Gaafi nkaawu torba dee. Ayyee. Tole gara gaafi kee itti sii deebi'a? Eshi. Dogoggarraatii wanta jiraatu jettee. Jira maal ture? Dogoggora yaa'u gaafa hojii kana kee galtu jalqaba gaafa barumsa kana fixxee faashin shoo kana agarsiisuudhaa fi yeroo jalqabaa gaafa agarsiistu miira sodaasitti dhaga'ama. Fuula nama baay'ee dura baatee agarsiisuun sitti ulfaata. Deemsati illee kanaan dura beektu wanta ta'e ogummaa turatti illee sodaataa kastiingii yoo jiranna nannaqe. Gaafa naqu namni baay'ee natti hin fakkaanne shiree naqe. Gaafa naqu namni baay'eedha. Miira sodaatu natti dhagahame. Miira nama fuundu nama amma kana baay'eetu fuundura ba'ee beeku. Kan uffata agarsiistu ture? Eeyyee. Kan uffata amti ture. Innaa hundaa'am akka carraa ta'ee kan wayyaa aadaa addoo biraa fi akka beera sabiitti ture wantichi. Innaa naqeenanii. Aadaa kan Oromoo keessaa furadhe. Yaa'uma gaafa wayyaa kan aadaa Oromoo keessaa furadhu. Ayyaanichi ayyaana sabaaf sablammootaa. Akka ayyaana sabaaf sablammootaa wayii ture. Maaliif manni barumsaa nuyi itti baranne mana barumsaa Oromoo miti waan ta'eefi. Asuma gara katamaa kana keessatti qophaa'e waan ta'eefi. Innaa wayyaa aadaa Oromoo keessaa furadhe ijoolleen akkaataa isaatti tolitti fudhachaa turan. Innaa ayyaa aadaa Oromoo keessaa furadhe. Wayyaa aadaa Oromoo furadhe sana nan agarsiisan jedheeni. Akka carraa ta'ee lafa wanti wayii tokkotu jira ture. Seermooniidhaaf jedhanii shiboo wayii jira ture. Shiboo sanarrallee tarkaanfadhaa nutti beessanii. Innaa shiboon sun miila na qabee akka bitiin turee jechuudha. Innaa steejii irratti kan irraanfadhu jechuudha. Lamatti? Osoo carraan siif kenname carraa argatte eessa deemte oduu bashannanti sitti tola maaliifidha? Bakkicha arga filattees maaliif filatte? Osoon turkii deemee natti tola. Hin beeku garuu yeroo fiilmii irratti ilaalu biyyichi baay'ee natti tola. Osoon biyya kana deemeen jedha yeroo hunda. Biyya turkii? Natti tola. Achi keessa maal jaallatu? Bishaan maal biyyichi sii galee akkasumatti yeroo ilaaltu sitti tola garuu baay'ee hawwa biyyicha. Bishaan achi jiru bishaan achi deemtee daawwachuudha? Biyyicha walumaa gala magaala isaa daawwachuu nan hawwi. Ispoonsarri eenyudha? Lakkoofsa sadi. Sadi. Modelistiin ati fakkeenya godhattu eenyudha? Fakkeenya siif ta'e kan gara kanatti dhuftee akka abaluu ta'a yookaan immoo akka nama kanaan ta'a jettee kanatti fakkeenya fudhattu eenyudha?
moodelistii anaani namni fakkeenya naa ta'e jiru bakka na yaadadha I think mucaa tokkotu hojii bakka booleen hojjedhan ture booleedhaatuun hojjedhu mucicha akka carraa hojii muuziqaa miiksii kana hojjeta ture muuziqaa miiksii kana hojjeta ture namoonnis yeroo baay'ee istaayilii isaanii ilaatanii maaliif gara moodeliingii kanatti maafiltuu dhuftee wixxeetaammaa ta'uu dandeessaa wanta hundumaa kireeteeriyaa guutuu dandeessa waan ta'eefi gara aartii moodeliingii kanatti yoo dhuftee siif gaariidha jedhina kakkaasanii naam caansuun immoo keessumaa baasee mana barumsaan illeetti dhaqee barachuu qabu naam jeessee dawwalee wallaagganaanyee mana barumsaa kana deemiiti barumsa kana baradhuuti barumsi kun si barbaachisaa itti bu'aa qabeessa ta'uu dandeessa jedhee waan natti himeefi fakkeenya isaatu naa ta'e jechuudha fakkeenya naa ta'e gara mana barumsaa kanaatti akkan dhufu na godhe moodelii keessan jiruun garuu diraamotaa fi waan akka tiyaatiriin hojjeta ture mucaan naddaa waan akkasii hojjeta ture gara mana barumsaa kanaatti akkan dhufu na godhe gara muuziqaa gara aartii moodelii kanaatti akkan dhufu na godhe jechuudha. Halluun ati jaallattu maalidha? Maaliifi? Halluu ani jaalladhu gurraacha hin jaalladhaani. Maaliif akka ta'e hin beeku garuu yeroo hunda filannoon koo gurraachadha. Uffata soon bitee. Waan jechuun kalariin koo diimtuudha miti uffata soo ta'ee gurraacha yeroo uffadhu narraa deema natti fakkaata. Isumarraa ka'ee natti fakkaata uffata yoon bituu caammas gurraacha yoon uffadhe natti tola. Deeffatteetti mormuu dandeessatti. Deeffadheera dhiisi hin mormiini. Daawwattoota keenya qophiin yeroo bunaa keenya akkumatti fufetti kan inni jiru egaa qophiin yeroo bunaa koommoo dabareedhaan gaaffii wal gaafannu lamadha kan nuti qabnu isa jalqabaa wal gaafanneeti kan nuti jirru. Garuu ati baay'een gaafatamne sarraan ati baastu waan baay'ee salphaadha kan inni sii baasaa ture hangeen xiqqoo ulfaata ture natti fakkaata. Baay'ee ulfaata. Isatu. Situ waan ta'aatti. Haasaa dheeresse malee gaaffin keenya qixa ture. Achitti shirri hojjetame. Achi karaa isa sanaa waan jiru ni fakkaata. Yeroo bunaa keenya akkumatti fufetti jira ammamoo. Gaaffii mallattoodhaan walitti agarsiisnudha kan nuti qabnu mallattoodhaan kan nuti walitti agarsiisnus kan kana duraarraa addadha kanaan dura sirboota afaan oromoo godinaalee oromiyaa keessa jiran hundumaadha kan nuti wal gaafachaa turre har'ammoo kan biraadha jechuudha kanaaf carraa hin fuutu namni tokko yeroo fuudhee namni lama hafne immoo isinitti dabalameen taphadha tapha kanaa ammaanis hin faana mallattoodhaan abbaan tokko yeroo argisiise namoonni lama hafan immoo kanadha jedhee maqaa sana himaa jechuudha. Ni gadee miti. Kun famoo waanti. Libbi qirsi jaalalame. Lippistik. Lakki. Haalluu. Lakki. Dibachuu. Dafii deebisi sababi saayyuu saatii kennan jiru yaaddu. Addunyaa kana waan wal qabatu. Bira jirtu meeti wayya meeti ati itti deddeebi. Bareeddu. Miidhagduu. Aadaa Oromoo waan walitti qabeeyyamu. Isa jalqaba iddoo jalqabatti deebiitoon haa deebisi. Meekaappii argatte. Kuulii faawundeeshinii. Wal faana deebisna garuu faawundeeshinii meekaappii. Daftaanii daftaa deebisuu qabdu malee. Gaara dibataa kana baay'ee. Baay'ee si deebisee garuu. Dafii nuu ibsi akkas dafii deebisa lamaan keenya dafnee yaaluu qabna dhaqiiqaan keenya xiqqoo.
بشان سبورتانيا بشان بشان نياكو ما دا كبيران جرو ما انا بلا سيراني سنيف انا لا كسبت نوا انتوا بالي انا سيرو ما سنيف ترى ايغا انا سالتا تري كا تايب ساكيتو وانت كو سيران نوا سورا انا لا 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 مانكي سنيف رفيسه كو وفتا هذا قد اتاني موديل ستيج رديمت يا لاتس دفي دفي دي يا لات يا تجرتا وفتا رغي قد اتاني كم متر قد اتاني انا نمو سالفات غوندو غاچو متر قد اتمو يرو بايي سني فال دبد هاني ني نو دبد انا الفتا نو دبد فاني ني جانشيني واني من ويا ديا يا لك عرفتي مال توريسولي انا شاشي شاشي وتم ثاني جرا كان فايا لاف قدتني افيار سنتو ربيكا ما تي ما في ليشتو كاني موديلي رومو تي قدتو سيبيلا سيبيلي تمان ما قاسا اي سي انا واد انت سنتو ربيكا اما تشوفي مكاي ما قاسا نعرفو دي ميتي ما قاسا ما قاسا نعرفي يرومو اني تشادا كاي موساني نسيتو ساني كان بيتشي سويتشو ماني ما قاسا سول نعرف دفا يلا بكا كي سنتير بكا قبي سنوا مي قبي سنوا قبي سي مام لك لك يا روباي افان انجلفاتين كانني وامم مال ميس مال ميسو نعرف ميس ني مو نمو مو يساني دسا متار غدم دم اشي إسماليس مو كامبرانا مو تكني تفيدا مثلا تفكات ميس رول تفيدا متي ما قاسا ولا لي ما بري ما قاسا ما قاسا ما قاسا ما قاسا بربادي هاي قوبي جل قباسا نوتي بي باك قراتي بيتو بيكا غيرو ما قاسا لي جل ابدا كارهيزو المان انت انت وان نوامي بقى كراوني كراوني وين بس كان هو انت تاني هو من تري اي يا فكري مين يجر مو سي دبرتي سي انا ده سريت نيوز بدر فتا موديلستي باري يدو فتا عدافك قالو امسي افسي تقوهي برا دبارت واليب مكتي جدي اسا موام تكيسا تقوام رو ديبين فتا موديلستي فتا ويادا كان روموتيني افسي تي اشيني نما كميتي نما ميتي موديلكا اشين نما كميتي اشين افسي تسو شمارا يا شمارا ميدقدو يا تنبرد سينما اسمي مني جارسا جارسا انكو قباتي دي جارسا ارغنيرا رنو دي بيرنو دي بيرو بس خيرا نفس جار سوا كنني غلطو من من جتا جيرو جار سمو جاسا يبسو اكاسي ايستي مي سري فدمي يا
eebbamu jaarsa biyya eebbisu eebba eenko eebba eebba jaarsa eebba maan eebba jaarsa maanguddoo tokkuma deefa dheeraa eebba maanguddoo tokkuma eebba maanguddoo deefa dheeraa Mare, jar se dilita. Ay, jar se dilita. Mang kudut mang kudut mang kudut mang kudut si desu berpan. Aye, amma dapatin kan kora? Nasi. Wigi, rifesa murama. Umaneri, wigi. Rifesa muru? Rifesa jolle murubah. Rifesa gababa? Rifesa argentanita. Rifesa gababa. Aye, saya nak berani orang itu salpa dan jadi nanti saya. Gafi cuma tu di mana kisah dia jual kawat tu dalam dia ni. Kalau sih, jual kawat tu. Kan malu barat moti ye fatwa. Natera, moti yang dia sendiri jual natera. Aye, gafi dah cuti mulai jira. Dah waktu tak ko, dah aduh kopi rogna ko itu mulai jira. Burte itu mesti bersih tu. Kalau nak kamu akan gam walkesa makani bersih sun modelingis shubisas. Untuk takkan kita wajan bersih sun incu akan itu walensif deh ma. Bersih sudah fi itu fufu daf ya ada sanang kaba. Abu daf suruh mayu ya ada sanang kaba. Kata walkesa makani incu mujete fi guya sadah basne jira. Modelin torban itu gaya lama, showbiz ni gaya sadi, teater film ni gaya sadi gaya sa, ada ada cara. Saat itu anak debas najera, ala kanan ni kendesi najera wante bunutin cem. Karena fundo matan dia menanda. Nee, undo masa tu nanda ma. Karena fundo rat main kanan. Karena fundo rati karora ni kau, arti mana kesa turre, ada masa kanan. Dabar sini ada nyata garis sudah ada nyata saat ini ada ufat saat ini ada nyata bahas ni garis sudah dogu dah gaul af karorinun kamnusi angka dia memuk abu malat dia ni ada arsan berbaca sunduma kafalles dabar rawan tevi ia roti itu kelas hidatte namun nufnejra ia roti trans transporti bahas de Barsi sudah fit isan nak abate, garam mana baru sahdim tu, nuf nejra, na arsa bayi kafalta, ya arsa tu jiran sana kafalte dendengye, ada sabah ufat, ada sabah kenyak kan, ufat nasa, bahasnya dunia tak garis sudah fikir, mayu garat hilat dendengye, cuma cuma. Aye, desain nama kau tu singkat jira, ufat ada. Ufat ada. Ega, amma fakihnya afu wajoni, warroni mana wajah ufatah kabani, ufatah ada amma yaati isanya fisan itu in kopesu, nuti kani nun ratlanu, akata itu wajan sun bae adunya itu ini namu tasabahun dumati, akamiti bifakamin barede, namni fei gara wajah sanar fei ufacudan do, akata dem sanama, akata ilallah nama. Attitude namna kami taka wajasa nasirra, fakihnya modeli toko karama ragafa dia muirundu mayu, ilalem namni gafra derbu, ilamu cangkum modeli lah. Enna kanoto akata tuansan, ada sana kami taka bahasti agar sis tu lah. Kaya ingkisan namu ta design gulan ufata ada sata ukanam maya modelo ta lenjistanin ufata sana agar sis tu. Aye. Aye. Erod abatakan undes tu te, mantu challenge gude. Wanti cahni di negara, wanti gudani, karena yerosan indahkan nesar. Mana itu lenji sujole, mana yeron dia memperbadu, mana tikatik abis cah jerasi gale, mana bala kisah lenji suka abda woki mal mal tu jera, mana bala bayu mat abe yerosan bayu mat tarat ture, ac boda argat egaru challenge gudah ture mana bala argatun. Anggapin target. Bayu perbadir, uga dua baju faham dia toko perbadir. Mana sah? Abi cakap. Baratun dah nak cakap kita, yero mana baru mesti cakap tadi. Baratun ni jalan apa dura? Nama bayi galmai ture. Allah ni bayi galmani saboda. Kafal ti sami kajarani. Isah jalan apa jalan di sana galmani saboda. Baratun ni akan ia dentane. Tikar tu fikir apa jalan apa gue cale bayi mana hari. Kesemua yero bukan aku anak tadi. Galatoma sini jelas. Tole tole galatoma. Wanu am tanif. Aje.
daawwattu ta keenya qophiin yeroo bunaa keenya har'aas marratti xumurreeti kan nuti jirru qophii sun hanga xumuraatti kan sanbiraan ga'immoo animeetiif faati ogeessi kaameeraa keenya ammoo seedusiin Abdul Qaadirii torban gaarii saniifata.